Itoophiyaatti haaromsa seenaa fi dinagdee fiduuf waliin irratti hojjechuu qabnaa jechuun hayyoonni himaniiru. Shimallis Daanyeen dhimma kanarratti odeeffannoo qindeeffate qaba. Itoophiyaan jijjiirama booda sosochii misoomaa fi dinagdee ciminaan gaggeessaa jirti. Haa ta'u malee qormaatilee hedduu mootummaa muddachaa jiruun jijjiirama hanga barbaachisu fiduun danqa ta'eera. Kun akkuma jirutti ta'e rakkoon jiraatus nageenyi madaalawaa uumamuu danda'eera. Akka fakkeenyatti waliigaltee nageenyaa fiduu Piriitooriyaa kan dagatamu miti. Ergasii asis tattaaffii mootummaan taasiseen qaamonni hidhatanii socho'an karaa nagaatiin galuu isaanii ni beekama. Egereen Itoophiyaas warraaqsa misoom dinagdee bu'uureffate irratti xiyyeeffachuun guddina fi misooma Itoophiyaaf malu fiduuf dirree siyaasa waloo babal'isuun irraa eegama jechuun hayyoonni dubbatu. Yeroo warraaqsaa fi yeroo haaromsaa jedhamu keessatti warraaqsa irraa gara haaromsaatti gaafa deemnu qaamoleen warraaqsa hoogganan, qaamoleen waraana hoogganan, qaamoleen violent revolution yookaan warraaqsa waa cabsanii, waa dabsanii, waa ajjeesanii, waa dhiiksanii deeman hoogganan yeroo haaromsaa keessatti maal ta'u ga'een isaanii maal isa jedhutu deebi'u argite. Biyyoota adda addaa keessattis wanti ta'e kana jechaadha. Biyyoota warraaqsa irraatii gara haaromsaatti from revolution to reform yeroo jennu jechaadha. Revolution warraaqsa irraatii haaromsatti yeroo deemamu jechaadha. Amala garaagaraa qabu jechaadha lamman isaanii. Yeroo warraaqsa ta'u waa hunda humnaan gochuutu jira jechaadha. Humnaan gootaa yoo dandeesse influence gootaa yoo ta'u baateen cabsitaa, hin ajjeestaa, hin dhiiksitaa, karaa cuftaa, diinagdee cabsitaa, diinagdee dabsitaa, siyaasa hin jeeqxaa sun jira jechaadha. Kana keessatti immoo qaama ilaallata qaas keessatti bu'aa buusuu danda'a jettu hunduma hirmaachista. Saboonni akka saba tokkootti qeenxeedhaan jechuudha afaan aadaa qabu, seenaa qabu, eenyummaa qabu. Akkaataa ittiin jiraatan qabu. Haa ta'u garuu saboonni Itoophiyaa keessa jiraatan kun immoo naannoo isaanii keessatti bakka jiraatan irratti eenyummaa afaan ofii aadaa ofii haa qabaatan malee biyyi waloon keessa jiru immoo Itoophiyaadha. Itoophiyaan mana guddaa keessa jirudha. Mana guddaa kana keessa immoo eenyummaa hedduutu jira, kutaa hedduu qaba. Itoophiyaan biyyi Itoophiyaa jennu kun. Akkuma gamoon kun gamoo guddaan jiru kuni keessatti ruumii adda addaa kutaa adda addaa qabu. Itoophiyaan immoo mana guddaa saboonni, sablammoonni fi uummattoonni Itoophiyaa keessa jiru waliin qabnudha. Kanaaf waan waliin nu taasisu, waan tokko nu taasisu immoo hedduu qabnaa jechuudha. Gocha badii uummata biyya kanaa miidhan balleessuuf nagaa fi tasgabbii mirkaneessuun barbaachisaadha kan jedhan hayyoonni kunneen yoo mootummaan nagaa fi tasgabbii amansiisaa mirkaneessuu danda'e misoomni fi guddinni dhufa jechuun himaniiru. So amma dhuftee gaafa riiformiitti seentu riiformiin haaromsa gaggeessite gama tokkoon caasaa fokkisaa si keessa jiru balleessaa. Sani usii takkaan balleessuu hin dandeessu adeemsa keessa balleessaa jijjiiraa bakka buusaa deemta jechaadha. Haaromsa keessatti wanti tokko wanti dagatamu maal buqqisanii dhaabuutti fakkaata namoota hedduutti. Buqqistee dhaabuu hin dandeessu jechaadha. Wanta hunda hundeerraa garagalchitee waan haaraa fiduu hin dandeessu. Kaaniin buqqistaa, kaan achumatti haaromsitaa, kaaniin barsiistaa akkasittidha jechaadha haaromsa jechaan. It's evolutionary dha wanni chumti. waan adeemsa keessa deemu jechaadha. Itoophiyaan dirree wal dhabdee keessa gara wal haaromsaatti biyya deemaa jirtudha. Kanaaf immoo wal hubannoo uumuu keessatti hooggansi uummata hubachuu danda'utu barbaachisa. Haalli kun immoo kaayyoo fi hawwii Itoophiyaanota hundaa mirkanaa jedhamee yaadama.